Abaawoon ibsaa baaseen uggura geejjibaa kaa'uu beeksise. Abaawoon ibsa baasee kana keessatti torban tokkoof kaleessa caamsaa 29 bara 2026 kaasee naannoo Oromiyaa keessatti geejjibni dhorkaa ta'uu ibseera. Kana malees abaawoon akka jedhetti tarkaanfiiwwan bal'aa fudhachaa jiraachuu ibse. Dabalata oduu kanaatiif Caaltuu Badhaasoo. Abaawoon uggura geejjibaa egeree Oromiyaa jedhu kan torban tokkoof turuu labsuu ibse. Abaawoon ibsa waraqaan baaseen filannoo Itoophiyaan gaggeessuuf jettu dhiyaatee guyyaa lamatti galu yaadachiisuun hiikaa dhiibbaa fi herrega siyaasaa filannichi qabu jijjiiruuf waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii cimaa akka fudhatu beeksise. Abaawoon ibsa isaa kana keessatti erga mootummaan amma aangoorra jiru kiiloo 4 seenee as uummata Oromoo irratti sanyii duguuggaan geggeeffamaa jiraachuu heeruun rakkoowwan gama hawaasummaa siyaasaa fi dinagdeetiin qaqqaban bal'inaan tarreesseera. Filannoo geggeeffamuuf jiru kana callisee ilaaluun egeree Oromiyaa dukkaneessuudha kan jedhe Abaawoon. Kanaaf tarkaanfii uggura geejjibaa maqaa egeree Oromiyaa jedhuun labsuu beeksise. Tarkaanfiin kun zoonilee bobbaa waboo 8 keessatti guyyaa kaleessaa caamsaa 29 2026 kaasee akka hojiirra oolu ibsa ba'eerraa hubachuun danda'ameera. Kana ordofee kutaalee Oromiyaa iddoo garaagaraatti waraanni geggeeffamaa jiraachuun himameera. የትራንስፖርት እገዳ ነው ያለው። ትራንስፖርት እገዳ ማንም ኦሮሚያ ውስጥ ከአንድ ከተማ ወደ ሌላ ከተማ እንዳይንቀሳቀስ ትራንስፖርቶች እንዳይኖሩ የትራንስፖርት አገልግሎት ሰው ከቤቱም ወጥቶ ከሆነ ከአካባቢው ወጥቶ ከሆነ ባለበት እንዲቆይ የሚቀጥሉት 7 ቀናት ለአንድ ሳምንት ማለት ነው። እርምጃዎች ተወስደው ዛሬ ኢትዮ ጅቡቲ መስመር እንደተዘጋ የተለያዩ አካባቢዎች ላይ እንቅስቃሴዎች እንደሌሉ የደረሱ ሪፖርቶች ያመለክታሉ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ምርጫ የሚባል ጁን 1 ይካሄዳል የተባለው ሰኔ 1 ማለት ነው ተቀባይነት የሌለው ሌጂቲሜት እንዳልሆነ በእኛም በኩል በማህበረሰቡም በኩል የማሳየት ኃላፊነት ይኖርብናል። ምንድነው ስርዓቱ ይሄንን ምርጫ የሚፈልገው እኔ በህገ መንግስቱ ያው ኮት አንኮት አድርግልኝ የተመረጥኩኝ ሌጂቲሜት የሆንኩኝ ባለስልጣን ነኝ፣ ስለዚህ ማንም ሊፋለመኝ አይገባም፣ ማንም ሊገዳደረኝ አይገባም የሚለውን ለአባሎቹም እንደገና ለማህበረሰባችንን ለማወናበድ የውጭውንም ዓለም እኔ እኮ ቅቡልነት ያለኝ የተመረጥኩኝ መንግስት ነኝ ለማለት የሚፈልገው ተውኔት እና የፖለቲካ ወንጀል ካልሆነ በስተቀር ምንም እርባና ስለሌለው በዚህ በአንድ ሳምንት ቆይታ ውስጥ ምንም አይነት እንቅስቃሴ በማይኖርበት ሁኔታ ውስጥ ምርጫ የሚባል ነገር እንደማይኖርና ይሄ ምርጫ ተቀባይነት እንደሌለው የማሳየት ማህበረሰቡም ከቻለ ወጥቶ እንዳይመርጥ ከተገደደ ደግሞ ያው ባለበት አካባቢ የሚያደርገውን እንዲያደርግ ከዚያ ደግሞ ቀጥሎ ይሄ እንቅስቃሴ ወደ ሌላ ደረጃ የሚሸጋገርበት ሁኔታ ሊፈጠር ይችላል ማለት ነው። ያንን ደግሞ በሂደት ከሜዳ ያሉ አመራሮች ሲሰጡን አቅጣጫ ያንን ተከትለን ለህብረተሰባችን Waraana bilisummaa Oromoo fi Faannoo gidduutti mariin taasifamaa jiraachuun ibsameetii jira. Akka gabaasa Afrikaan Intilijensiitti gartuuleen lameen cinatti wal waraansa dhaabuu fi waliigaltee wal waraanuu dhiisuun hin labsamne taasisaniitii jiru. Kanaafis mariin ifa hin taasifamne dursee Ameerikatti taasifamuu gabaasicheeriitii jira. Bakka bu'oonni waboo fi Faannoo torbaanota darban keessa waliin dubbachuu himee jira. Gabaasni Afrikaan Intilijensi marii kana booda gartuuleen lameen akka wal hin waraanne waliigalteen taasifamuun himame jira. Yeroo kana hooggantoonni Faannoo fi waraana bilisummaa Oromoo naannawa daangaa naannolee lamaaniitti wal arguun mariiwwan taasisaa jiraachuun gabaasichi mul'iseetii jira. Gaazexeessitoonni filannoo gabaasuuf socho'an dhorkamuu isaanii boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa hime.
Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa miidiyaalee boordichaan galmaa'anii filannoo gabaasaa turan naannolee muraasa keessatti hojii isaanii irraa akka dhorkaman beeksise. Kaleessa dilbata gaazexeessitoota muraasa qophii filannoo hordofuuf buufataalee filannootti yeroo socho'an hojjettoota filannoo fi humnoota nageenyaan dhorkamuu boordichi ibseera. Finfinnee kutaa magaalaa Lidataa aanaa Torba keessatti namoonni taajjabdoota paartii badhaadhinaa bakka bu'uu isaanii ibsan lama ajajni qaama mootummaa olaanaa irraa akka kennamutti jechuun gaazexeessitoonni hojii isaanii irraa akka hin hojjenne dhorkamuu himeera. Hayyamni boodarraa akka kenname ta'us suuraa kaasuu fi viidiyoo waraabuun garuu akka hin eeyyamamnedha kan inni ibse. Kutaa magaalaa Yekkaa aanaa Jaa keessatti buufata filannoo tokko irrattis humnoonni nageenyaa uggura wal fakkaataa raawwachuu isaanii Itiyoophiyaan Insaayider gabaaseera. Kutaa magaalaa Qirqoos keessatti ammoo poolisoonni eegumsaa bobba'an gaazexeessitoonni ragaa eenyummaa boordii filannoo irraa argatan agarsiisan illee bakka sanatti gabaasa hojjechuu fi suuraa kaasuu dhorkamaniiru. Miidiyaan Itoophiyaa Insaayider jedhamu kutaa magaalaa Lammii Kuraa keessattis rakkoo wal fakkaataan isa mudachuu beekseera. BBC dabalatee miidiyaaleen walaba biroos filannoo kana biyya keessaa gabaasuuf hayyama akka hin argannedha kan isaan himan. Boordiin filannoo Itoophiyaa miidiyaaleen naannolee adda addaa keessatti gabaasuuf xalayaa qaama mootummaa dabalataa akka dhiyeeffatan gaafatamuu isaanii yeroon gaazexeessitoota hojii isaanii irraa dhorkuun dogoggora ta'uu isaa ibseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa filannoo kana gabaasuuf miidiyaaleen 68 fi gaazexeessitoonni 1,815 heeyyama kennuu ibseera. Gaazexeessitoonni filannoo gabaasuuf socho'an dhorkamuu isaanii boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa hime. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa miidiyaalee boordichaan galmaa'anii filannoo gabaasaa turan naannolee muraasa keessatti hojii isaanii irraa akka dhorkaman beeksise. Kaleessa dilbata gaazexeessitoota muraasa qophii filannoo hordofuuf buufataalee filannootti yeroo socho'an hojjettoota filannoo fi humnoota nageenyaan dhorkamuu boordichi ibseera. Finfinnee kutaa magaalaa Lidataa aanaa Torba keessatti namoonni taajjabdoota paartii badhaadhinaa bakka bu'uu isaanii ibsan lama ajajni qaama mootummaa olaanaa irraa akka kennamutti jechuun gaazexeessitoonni hojii isaanii irraa akka hin hojjenne dhorkamuu himeera. Hayyamni boodarraa akka kenname ta'us suuraa kaasuu fi viidiyoo waraabuun garuu akka hin eeyyamamnedha kan inni ibse. Kutaa magaalaa Yekkaa aanaa Jaa keessatti buufata filannoo tokko irrattis humnoonni nageenyaa uggura wal fakkaataa raawwachuu isaanii Itiyoophiyaan Insaayider gabaaseera. Kutaa magaalaa Qirqoos keessatti ammoo poolisoonni eegumsaa bobba'an gaazexeessitoonni ragaa eenyummaa boordii filannoo irraa argatan agarsiisan illee bakka sanatti gabaasa hojjechuu fi suuraa kaasuu dhorkamaniiru. Miidiyaan Itoophiyaa Insaayider jedhamu kutaa magaalaa Lammii Kuraa keessattis rakkoo wal fakkaataan isa mudachuu beekseera. BBC dabalatee miidiyaaleen walaba biroos filannoo kana biyya keessaa gabaasuuf hayyama akka hin argannedha kan isaan himan. Boordiin filannoo Itoophiyaa miidiyaaleen naannolee adda addaa keessatti gabaasuuf xalayaa qaama mootummaa dabalataa akka dhiyeeffatan gaafatamuu isaanii yeroon gaazexeessitoota hojii isaanii irraa dhorkuun dogoggora ta'uu isaa ibseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa filannoo kana gabaasuuf miidiyaaleen 68 fi gaazexeessitoonni 1,815 heeyyama kennuu ibseera.